Rabbi siif malee hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan kanu kan hirriyummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan kanu kan hirriyummaa. Maqaan keetiin hin eegalan qaadiraa mootiin jijjiiramne duniyaa akhiraa kulliin gabrootanii hundi si gabbara malaayikaa anbiyaa namaa jinnii maraa hundi si gabbara uumaan garaa garaa si malee khabiraa gabbaramuun dara makhluuqni siin godhuu siin godhuu maal tara jiruu fi duuti isaatu harka kee jira kan sodaa hanne fira waa takkallee humaa hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyummaa. Yaa mootii kan hamaa shuumamee shaaramne yaa tokkicha eenyu wajjuun mari'anne waan fedhe dalaguu humaa sodaan qabne ma akkas goota jee namni san Waalaikum salaam gaafanne warahmatullahi yaa wabarakatuh. beekaa dhokottee takka jalaa nafne si gargaara laafaa الحمد لله رب العالمين waan uume kulli والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. إن شاء الله درسين تينا يا رب في اليد تفسير سورة الفجر، تفسير هيكا قرآن سورة فجر. ربي إنه حالا في سورة ربي نتنها قجلتو إن شاء الله ديالا ولله أفيرا سورة فجر قرانا جتشو إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ سورة الفجر وهي المكية، سورة سورة مكة على الإجماع وليقال علماء الرتي سورة سورة مكة جدا. رب سبحانه وتعالى سورة نكاكون جلقبا يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والفجر وليال عشر. والفجر برين ككد رب سبحانه وتعالى، والفجر برين ككد أكما دبر سنة سورة أسين درا كيست اللي ربي وان فدين ككتا دوبا أست اللي فجر نوف ككتشو جر. علي بن أبي طالب وكذلك علي بن عباس وإكرمة ومجاهد ومسروق ومجاهد علماء حدو هو الصبح جدا. ربي والناس اتين ككتشو جرو بري غنم لفتي بريد ورقرين بري قيا عرفاتي اللي ورجلو جرو. akkasuma barii dhulhijjaa gaafa jiini hajjii seenu guyyaa duraa sanitti rabbiin kakataa jedhan. Alaa kulli haal alal mutlaq gaduma lakkisaa goonee rabbiin bariin kakate gaafa akkana jenne guyyaan cufti keessa jira jechuudha. Guyyaa 360 lafti bariitu cufa keessa jira. Guyyaa arafaa keessa jira. Akkasuma jiini dhulhijjaa 10 bariin gaafsanii keessa jirti. والفجر برين ككد ربي سبحانه وتعالى وليال عشر هل كان كدن ذو الحجات ككد. عبد الله بن عباس رضي الله عنه وارضاه وليال عشرين كنجد، العشر المراد بها عشر ذو الحجة. ربي نسيت وننت وليال عشرين كان كدن ذو الحجات جد. ذو الحجان gaafa inni jalqabaa Zulhijjaan ji'a 12ffaati akka hisaabaa Islaamaatitti. Jiini 12ffaa kun gaafa tokkoffaa irraa haga 10titti guyyaa hajjiiti. Ayyaamul hajj achiin durallee hajjiin inuma jira. Ammoo guyyaa kana keessa guyyaa heddumminnaan ummanni hajjii Arafa dhaabbachuun, Muzdalifa dhaabbachuun, Mina deemuun guyyoota kudhannan kana keessatti ta'a. Rabbiin kanaan kakachuu jira. Hadiisa riwaayaa Bukhaarii Muslim. Wakadhalika Imaamu Tirmidhi rahimahullah rahmatan waasi'a. ما من أيام عمل صالح أحب إلى الله فيهن من هذه الأيام. حديث عبد الله بن عباس. ما من أيام guyyoonni hin taane عمل صالح dalagaan gaariin أحب إلى الله فيهن dalagaan gaariin sun gama Rabbiitti ka jaalatamtu guyyoontan keessatti hojjetan irra من هذه الأيام guyyaa kudhannan amma Dhulhijjaa tana keessa ka hojjetan guyyaan akkaan dalagaan gaarii Rabbi biratti fuudhamtu guyyaa kana caalaa hin jiru. Rasuul akkana jedhe. Duba Rasuul akkana jennaan sahaabaan ni gaafatte, yaa Rasuulallah, ولا الجهاد في سبيل الله, jihaanni kara Rabbii keessattillee godhan ka kudhannan kana malee jechu kudhannan Dhulhijjaatiin alatti guyyoota biraa keessatti godhan kana keessaa yoo baate, waggaa keessaa waggaan tokko guyyaa 360 yoo jenne, guyyaa 350 gadafe ka kudhannan kun keessa hin jirre keessatti jihaadallee yoo godhan, yaa ergamaa Rabbii, guyyaa kudhannan Dhulhijjaa tana keessatti ibaadaa godhan hin ga'u jettee gaafatte sahaabaan. وقال صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله, ee jihaanni guyyoota biraa godhanillee, إلا رجل خرج بنفسه, nama lubbuu isaatiin baye yoo taate, وماله, horii ufiillee qabatee baye, ولم يرجع بذلك, ka horii fi lubbuu ufiitiinillee hin deebin, horiillee achuma jihaada Rabbi keessa fixe, ka du'u ajjeefame, ka sadaqatamu sadaqatame, lubbuu isaallee achitti baase malee, namni kudhannan Dhulhijjaa tana keessa ibaadaa godhe, zikrii godhe, Quraana qara'e, sadaqate, soome, jihaanni guyyaa biraa godhanillee hin ga'u. Rasuulli alama عليه الصلاة والسلام. Duuba hadiisu wannu garsiisu jiru darajaa kudhannan Dhulhijjaa qabdu. Hadiisni Rabbiin illee ittiin kakate. Wanni jihaada ga'u hin jiru, jihaada wanni ga'u hin jiru. Hadiis wanni garsiis darajama kudhannan tun qabdu. Akkasuma ulamaa waan jedhan, namni akkasii sun nama niyyaan isaa gabbu'ee jihaada keessatti jechuu malee jihaada wanni ga'u hin jiru. Irra mata akkuma Rasuulli jedha عليه الصلاة والسلام, irra dalluun ibaadaadhaa الجهاد في سبيل الله irra mataan jechu. Kanaaf wanni jihaadatti dhiyaatu hin jiru. Ammoo darajama kudhannan tanaa Rabbiin سبحانه وتعالى ol kaasee dubbisuu fi asitti illee ittiin kakatee, hadiisaan Rasuulli alama عليه الصلاة والسلام darajaa kudhannan Dhulhijjaa tana dubbate jechu. وليال عشر, halkan kudhannan Dhulhijjaatiin kakadh guyyaa, وليال عشر, halkan kudhannan Dhulhijjaatiin kakadh. Duuba kudhannan kana keessa يوم عرفة, guyyaa Arafaati jira. Guyyaa Arafaa dhaabbatan, guyyaa Rabbiin سبحانه وتعالى gabroota isaa akkaan ibidda keessaa baasu guyyaa san. Gama halkaniitiin halkan qadar Leeylatul Qadri caalaa jedhan. Gama halkaniititti halkan irraa yoo laalle, waggaa keessatti halkan Leeylatul Qadri wanni ga'u hin jiru gama darajaatiin. Gama guyyaatiin jedhan guyyaa Arafaati caalaa jedhan gama guyyaatitti. Ammoo guyyoottan walit dhaabbatuu taatetti yoo gad deebi'an ammoo guyyaa 10 Dhilhijjaa tana caalaa jedhan. Akka torbaanii fa'aatti, akka guyyoota walitti dhaabbattuutitti jechuu إن شاء الله. وليال عشر, halkan kudhannan Dhulhijjaatiin kakadhe Rabbiin سبحانه وتعالى. والشفع, waan lama lamaatiin kakadhe Rabbiin. Wanni cufti lama lama. Dhiiraaf dubartii, beekaaf wallaalaa, dheeraaf gabaabaa, mi'aawaaf hadhaayaa, ibiddaaf jannata. Qajeelaaf jallaa. Washafci, waan lama lamaatiin kakadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wal watri, waan tokko ta'een kakadha. Huwa Allah, sun Allah. Wal watri, waan tokko ta'een kakadhe, sun Allahu calla, ka biraa ka qar ta'e hin jiru. Wanni kun xindi xindii jira, lama lamaan jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkasi wali qabee uume. Waa cufu oppoziita qabaa jechu, wanni cufti faallaa isaati jira waan tokkoof. Allaha calla. Wal watr, tokko ka ta'e subhaanahu wa ta'ala. Washafici, waan lama lamaatiin kakadha. Wal watr, waan tokko ta'een kakadhe, sun Allah. Hal wallayli, halkaniin kakadhe. Wallayli, halkaniin kakadhe. Idaa yasr, waqtii inni achi deeme. Idaa dhahaba allayl, waqtii halkan kun achi fagaate saniin kakadhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wallayli, halkaniin kakadhe. Idaa yasr, waqtii inni achi deeme, halkan kun achi fagaate, waqtii kanaan kakadhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr? Hal, sila, fi dhalika, waan amma dubbanne san keessatti. Hal, sila jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fi dhalika, waan amma dubbanne kana keessatti. Maal dubbate Rabbiin? Wal fajri walayaalin ashri والشفع والوتر والليل إذا يسر، cufaanuu kakate Rabbiin. Hal, sila jedham. Fi dhaalika, waan amma dubbanne kana keessa. Qasamun, kakuun ni taate, ittiin kakataa. Lidhii hijrin, namni aqlii qabu waan kanaan ni kakata? Laa, hin kakatu wallaahi namni aqlii qabu Rabbii tokkochaan malee. Maaliif? Rabbi haraam godhe, hin kakatinaa jedhe Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Shirkii sin naxxii jedhe Rasuulli alamaa. Hijri jechuun aqlii jechu. Hijriin maanaa heddu qabdi. Amma asitti lidhii hijr, saahibu aqli, namni aqlii qabu, namni sammuun isaa waa yaaddu, Islaama kanaan hin kakataa? Hin kakatu wallaahi Allahaan malee. Hal, sila jedha Rabbiin. Fi dhaalika, waan amma dubbanne san keessatti. Walfajri, barii. Walayaalin ashri, halkan 10 Zulhijjaa. Washafci, waan lama lama ta'e. Walwatri, waan tokko tokko ta'e. Wallayli idaa yasr, yoo halkan achi deeme. Ka Rabbi ittiin kakate kana cufaan qasamun, kakuun ni jirti, ittiin ni kakata jedha Rabbiin. Hal, sila. Fi dhaalika, waan amma dubbanne kana keessatti, waan amma dubbannee suuraa jalqaba irraa gad dhufne kana keessatti, aayaa afurii Rabbiin asiin dura dabarse san keessatti qasamun, kakuun ni jirti, ittiin kakata. Lidii hijrin, namni aqlii qabu waan kanaan ni kakata? Hin kakatu. Namni aqlii qabu Allahan callaa kakata. Kanaaf hin kakatu jechu deebiin. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'aad irama dhaati al'imaad التي لم يخلق مثلها في البلاد. ألم ترى بيت يا محمد؟ ألم ترى سلا غرتي جچو. Rasuulli zabana sanitti hin dhalanneeyyu, waan fagoo Rabbiin odeessuufi jira rasuulaaf nuufillee. Ma'anaa beettee jechu. Alam tara, beettee yaa Muhammad. Kayfa facala, akka godhe beettee yaa Muhammad. Rabbuka, Rabbiin kan kee akka godhe beettee yaa Muhammad. Bicaad, ummata Caadii, ummata Nabiyyallaahi Huud alayhi salaatu wassalaam itti ergame. Akka Rabbiin ummata san godhe beettee yaa Muhammad barattee. Alam tara beettee yaa Muhammad. Kayfa facala akka godhe. Rabbuka Rabbiin kan kee Allaahuun akka godhe. Bicaadi ummata Caad. Ka nabiyyiin isaanii Huudi jedhamu itti ergame. Isaan nabiyyii kana dinnaan, isaan mu'ujizaa tiyya fudhachuu dinnaan, akka ani isaan godhe beette yaa Muhammad. Iram, ummata Iram, ka taate isiin sun. Aadiin sun waan jedhan, Iramiin kun akaakuu ta'aafii jedhan. Aadii zabanaa Nabiyyallaahi Huud itti ergamee kanaaf Iramiin kun akaakayyuu isaanii ta'a jedhan. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa biraa keessatti warraa hedduu kan irraa nu odeessa. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق. Ummanni Aadii tun uf guddisanii Rabbiin dachee tana keessatti uf guddifte bighayri alhaq haqqiin malee kufrummaa qabatanii nabiyyii kiyya irratti uf guddisan boonaan lafa balleessan. Waqaaluu man ashaddu minnaa quwwa, eentu nurra humna qabaa jedhan, ummata akkaan humna qabuu jedhan, ummata waan fedhe godhuu danda'anii dhedheerinnaa fi humnaanillee kan abdatanii Nabiyyillaahi Huudiin irratti ol ta'anii mujrimummaa fi boonummaa agarsiisan. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة على ربين. Warri kun hin garuu, hin argu. Warri kun hin beeku. أن الله الذي خلقهم Rabbiin isaan nuti humna qaba jedhan kana uume هو أشد منهم قوة akka isaan irra humna qabu hin beekani. Sanii wallaalan jechuu laal. Rabbumaa nurra uumellee hin caallatti uf fudhatan. Ammoo Rabbiin deebisaa gaa deebiseef. Mee ka biraa haa dhiifnu, anuma isaan uume kanallee akkan isaan humna irra qabu. Maaliif jennaan, uumaa wanni waa uumaa tokko ka isarra jabaa uumuu hin danda'u abadan. Ka isaa gadii uuma malee. Hatta ati yoo waa uumtu, faaktoriin tokko yoo waa uumu, waan isarra jabaa uumuu hin danda'u. Waan ofii koontirooluu danda'u callaa uumu. Badu midhaassuu danda'u. Deemu deebisuu danda'u. Kanaaf Rabbiin aniin ummata kana uumellee akka ani isaan irra jabaa ummanni kun hin beekani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa biraa keessatti. Alam tara beettee yaa Muhammad kayfa akka facala godhe Rabbuka Rabbiin kan kee bicaadin ummata Caadii kan akkam godhe. Sakharahaa calayhim sab'a layaalin wa thamaaniyata ayyaamin husuuman fatara alqawma sar'aa. Itti gallakkisee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qilleensa dabuur jedhamuun lafarraa dhumtee Rasuulli caalama uhlikati aadu biddabuur. Wanusirtu an ammoo Rabbiin kiyya na qarqaaree Rasuulli caalama alayhi salaatu wassalaam. Ummanni Aadi qilleensa dabuur jedhamuun Rabbiin lafarraa isaan lafarraa balleesseedha. Duuba Rabbiin sakkarahaa alayhim itti gadhiise jedha. Sab'a layaalin halkan 7 fi wasamaaniyata ayyaam guyyaa 8 irraa ol hin qabne Rabbiin. Fatara alqawma ummata Aadii san ni gartaa jedhe. Fiihaa sar'an ummata jijjigan ka'annahum a'jaazu naqlin khaawiya akka teendee humnaan hiddaan lafarraa fottossanii lafa gajjissaniititti ona godhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa meeshaa garaa kana keessaa qilleensi afaaniin seenee duubaan keessaa bahaa jedhan ummata sana. Warra santu fahal tara lahum min baaqiya nama tokko ka Caaditti ka Nabiyyallaahi Huuditti kafre tokko in gartaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tokkoma hin gartaa. Tokko namuma tokko ummata Caaditti kafre Nabiyyallah ummata kafare ka Caadii ka Nabiyyallah Huuditti kafre Islaama malee tokko fahal taraa lahum min baaqiya nama tokko hin gartaa. Tokko nan bifne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf dinniina wanni Rabbiin qissaa ummata siin duraa jallaa isaatii fi qajeelaa isaallee nu himuuf yoo diddan kana isiniif jira yaa ummata jallate. Ummata qajeeleen yoo qajeelta milkii akkanaatti addunyaaf aakhira isiniif jira. Barumsaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf qajeelaa jechaa Rabbiin ummata Qureeshii kana akkana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dubbata. Iramiin kun ummanni kun Irami galaa jedhan. Ummanni Aadii kun dhaatil imaad saahiba utubaa dhedheeraa akka ta'e warri kun. Utubaa mana gurguddaa ijaaranii jedhan. Utubaa isaanii guddaa dheeraa jedhan. Duuba akkuma aadattuu beekamu utubaa dheera jechuun manni gurguddaa jechuudha. Akkuma utubaan gabaabbataa gad dhufu manni walitti dhufaa deema. Utubaan dheerataa yoo deeme manni illee badhataa deema. Duuba warra mana gurguddaa ijaaratu. Zaatil imaadi Rabbiin subhaana. Saahibboowwan utubaa ka ta'an ummanni kunniin. Utubaa dhedheeraa allatii lam yukhlaq jedha Rabbiin amma. Hin uumamnee jedhe ummanni akkasii. Misluhaa ummanni akka caadii tun hin uumamnee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fil bilaadi lafa keessatti. Ummanni akka warraa sun lafa keessatti hin uumamneedha Rabbiin dhedheerinnaa fi guguddinnaa fi humnallee qaban. Man ashaddu minnaa quwwaa jecha isaanii Rabbiin Quraana keessatti nu hime suuratul Aaraaf. Eentu nurra humna qaba? Eenu namni nurra humna qaba? Duba Rabbi haa sodaannu warri gariin Iramiin kun ummata keenya ummata Oromootiifa jedhan. Rabbiin khayrii isaanii dubbachuutti hin jiru. Jabeena callaa laaltee nuu hin jedhin. Halaakoma badiitii warra Rabbiin dubbachuu jira. Gaari waan bareeda waan jabduu ufiin hawwuun rakkoo hin qabu. Ammoo Rabbiin jabeenna callaa dubbachuutti hin jiru. Faasidummaa warraa akka isaan lafarraa isa Rabbi didanii lafarraa Rabbiin isaan balleesse dubbachuutti jira. Nuti hin jirra kunoo fahal taraa lahum min baaqiyaadha Rabbiin. Hin hafneedha warri sun. Duuba kana fuudhanii yoo ofi gad deebisan taate rakkoo jechu. Rakkoo jechu inshaallah. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhu allatii lam yukhlaq hin uumamnee jedhu ummanni aadii iramitta galtu sun. Mithluhaa fakkiin ummata sanii hin uumamnee jedha Rabbiin fil bilaadi lafa keessatti. Lafa tana irratti ummanni akkasii hin uumamne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala eegasii waan nuun jedhu allatii lam yukhlaq mithluhaa fil bilaad wa thamuuda ummata thamuudii illee dubbadhu. Nabiyyiin isaanii Nabiyyallaahi Saalih muujizaan Rabbii warra sanii kenne gaala kenneef Rabbiin. Suuratu Shamsi keessatti dabarsinee jira. Wasamuuda mee ummata samuudii illee dubbadhu yaa Muhammad. Alladhiina warri sun jaabuu ka qotatan. Assakra dhakaa qotatan. Dhaka jechuun amma gaara qotatan bilwaadi laga keessatti. Goda jechuun ummanni dur jalqabatti lafa tana keessatti goda qotattee akka manaatitti keessa galte ummata samuudii ummata tanaa jedhan warri qissaadha. Rabbiin illee subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiina jedheen ummata kanaan suurata shu'araa. Watanxituuna hin qotatanii jedhe warri kun min aljibaali goda qotatanii jedhe buyuutan mana godhatanii gaara kana qotanii mana godhatanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata kanaa jechu wasamuuda ummata samuudillee dubbadhu yaa Muhammad alladhiina warra jaabuu qotatan as-sakhra dhaka ma'anaan gaara jechu dhakaa tokko qotanii waa mana namaan ta'u gaara itti fedhe gaaratu dhakaa irraa waan walitti qabamee gaara ta'eef jechuudha. Al-Samuuda wasamuuda ummata samuudi dubbadhu yaa Muhammad. Alladhiina warri sun jaabuu hin qotatanii Rabbiin as-sakhra gaara qotatan bilwaadi laga keessatti. Akkuma Rabbiin watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiina jedhu san jechu. Maaliif jennaan lafti godaa warri baadiyyaa ni beekaa gaaruma lafuma gaara gaaraa keessatti argaman. Cufa warra qotee jechuu miti. Namni jalqaba gaara qotee goda mana tolfatee keessa gale ummata kanaadhaan. Wa fir'aawna fir'aawnaan dubbadhu. Rabbiin ummata caadii dubbate. Akkatti didanii nabiyyii isaanii Rabbiin lafarraa balleesse. Ummata samuudii illee nu dubbate. Sadaffaa irratti amma fir'aawnatti gad dhufu jira Rabbiin. Wa fir'aawna mee fir'aawnaan illee dubbadhu Rabbiin. Dhil awtaad saahiba xiribbaa ka ta'e. Xiribbaa namuu ni beeka. Waan lafa diidaatitti dhaabanii farda haa ta'uu, harree haa ta'uu, hoolaa, re'ee haa ta'uu itti hidhatan. Chikaalee afaan Amaaraatiin kan jedhan san. Duuba isaa kanatu warra isatti amanuu dideedhan. Warra isatti hattaa warri qissaa waan jedhu niitii isaa haadha manaa isaa Aasiyaayyuu sanitti hidhee ajjeesee jedhan. Ati walumaa galatti nama isatti amanuu dide, nama rabbummaa isaa fudhachuu dide, Fir'aawnaa kanatu xiribbaa kanarratti nama azabaadhaan xiribbaa afurii dhaabee, harka tokko xiribbaa kaanii hidhee, harka kaanillee xiribbaa kaanii hidhee, miila kaanillee xiribbaa kaanii hidhee, miila kaanillee xiribbaa kaanii hidhee, ammallee garaa kan lafa gaggaran galchine, garaa ol deebisee aduu keessatti akkasii nama azabaa jedha. Garaa Waaqa ol deebisee aduu laalika baraha. Akkasi rarraasee beeka lafa dhaqqabsine, xiribbaa dhaabanii rarraasanii, miila lamaa fi harka lamaan akkasii hidhanii akkasi nama azabaa jedhan. Kanarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kanaan sifaa isaa godhee isa yaamee jedhan. Wa Fir'aawna, Fir'aawnaa illee dubbadhu yaa Muhammad. Zil awtaad, saahiba xiribbaa ka ta'e Fir'aawnaan kun. Alladhiina, warri amma dubbanne kun jedha Rabbiin amma. Ummata Aadiiti. Ummata Samuudi. Fir'aawna. Warri sadiin amma dubbanne kun xagaw, in jallatanii Rabbiin. Fil bilaad, lafa tana keessatti jallatanii Rabbiin. Sadiinuu warra jallate, warra xiqqoo irraa gadafe. Gama Fir'aawnaa waan Nabiyyallaahi Muusaan harkaa qabu ummata Banii Israa'elii san calla. Warri Saalihii illee ammaan booda homaa sitti hin amananii jedhee Rabbiin balaa itti buuse. Alladhiina, warri kunniin jedha Rabbiin. Ummata Aadiiti, ummata Samuudi, Fir'aawn ummata isaa waliin. Dhagaw, in jallatanii jedhe, fil bilaadi, lafa tana keessatti badii hojjetanii Rabbiin. Fa'aktharuu, in heddummeessanii jedhe. Fiihaa, dachee tana keessatti hin heddummeessanii jedhe. Alfasaad, badii heddummeessanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Na'am. Badiin nabiyyii ajjeesuuf doorsisuu ga'u hin jiru. Badiin cufti achii gadi. Eega namni tokko nabiyyii si ajjeesa jedhee doorsise, sodaachise, badii dhumaarra jira jechuudha. Kaawwan fixee hamtuun hojjetamu cufti hojjetamee, ka sodaatu nama ofirraa ajjeesee gara nabiyyiitti dhufee jechuudha. Warri kunniin cufti warra nabiyyii isaanii dinniinan. Kanaaf Rabbiin fa'aktharuu, hin heddummeessanii jedhe. Warri kunniin fiihaa, dachee tana keessatti, alfasaad, badii heddummeessanii Rabbiin. Alfasaad yoo jedhan waan haraamaa, waan shari'aan dhoowwitu cufa keessa seenaa jedhan. Akkuma birri yoo jedhan wanni khayrii qabaa, wanni shari'aan khayritti yaaddu cufti akkuma jala seenu. Gaafa fasaad jedhanillee wanni jalaa baha tokko hin jiru jedhan, wanni shari'aan jibbitu cufti jala seenaa jedhan. Duuba warri kun fa'aktharuu, hin heddummeessan, fiihaa, dachee tana keessatti, alfasaad, badii heddummeessan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba galanni isaanii maal ta'e? Fasabba calayhim rabbuka sawta cazaab. Fasabba, hin buuse, calayhim, isaanirratti buuse. Rabbuka, Rabbiin kan kee isaanirratti buuse yaa Nabi Muhammad. Sawta cazaab, azaaba gosa gosa. Sawxi jechuun gosa gosa. Maal wanni isaan ittiin halaakaman azaaba gosa tokkootii miti jechuudha. Uummanni Fir'aawnaa bishaaniin halaakame, garqii ta'an, bishaantu nyaata. Ummata Nabiyyallaahi Saalih malaayikatu itti iyye. Rabbiin dachee isaanii ol fuudhee faja'alnaa caaliyahaa saafilahaa, lafa gad deebise, gubbaa isii gad gombise, akkuma qixxaa kanan Rabbiin lafa gad deebise. Ummata Huudii qilleensa Rabbiin itti gad lakkisa, karahaa calayhim sab'a layaalin wa samaaniyata ayyaami, akkuma reefu dabarse. Duuba kanaaf Rabbiin fasabba, hin buuse, calayhim, ummata kanii irratti hin buuse. Rabbuka, Rabbiin kan kee yaa Muhammad hin buuse. Sawta cadaab, azaaba gosa gosa. Azaaba wal fakkaataniin ummanni kun lafarraa hin dhumne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna rabbaka, dhugamatti yaa Nabi Muhammad Rabbiin kanke. Inna rabbaka, dhugamatti Rabbiin kanke yaa Muhammad labil mirsaadi, eegee qabaadhe Rabbiin. Guyyaa qabuuf qopheeffate wallaahi namni jalaa baafatu hin jiru jedhe. Labil mirsaad jechuun akkaan eegee guyyaa qaba isaanii Rabbiin guyyaa halaaka isaanii akkaan qabaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna rabbak, dhugamatti Rabbiin kan kee yaa Muhammad labil mirsaad, isaan qabaa jedhe. Kaan eegee guyyaan isaanii yoo gahe, badiin isaanii yoo heddummaatte, akkasitti isaan qabee isaan fixaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf insha Allah darsii teena ta har'aa sumatti dhaabna. Rabbiin yoo fedhe insha Allah boru asirraa qaqqabne haga Rabbiin nuu laaffise irraa oofna. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.